guruu qaba bar akka gaddeebisanii ilma Oromoo gurraan jechuu kana caala Oromoon maal taayitanii yaaddan wallahi nan dhukkubsa nan kuwee baqa taamam kun meetan hin gubadhe wallahi laasi jechuun wanti baqa asii laaltu waboo laaltu wanti Oromoodhaaf godhaa jirtu narkitu asii laaltus wanti Oromoodhaaf godhamaa jiru ni laagartu jidduu kanatti Oromoon bar nama isii ajjeesuu wallalaa jirti bar qaama sadiin dhumaa jirti bar baqa asii baqa rakkatanii bar hawaasni wambar rakkatee bar hawaasni bar gabbee waa gurochuu hin dandeenye bar sabni bira Oromiyaa keessa bar meera bijaati Amaara killi yoo dheetan killi Amaara dheetanis ta'u naannoo Amaara dheetanis ta'u Tigrees dheetanis ta'u Guraagi bika waantu wanta bika jechuun bika hunda deemtan mee bikuma hunda yoo deemtan akka bi Oromiyaa keessatti namni jiraatu bika biraani jiraata Gondar keessa Oromoon hin jiraatu ni sin jechaa jira bar guyyaa takka achi keessa dabruuf ni jeefamta bar achi keessa dabruudhaaf qoy ni jiraanatti maame akka Oromiyaa keessatti sabni hedduun jiraatu bar sabni bika biraa naannoo biraa keessa bar sabni hedduun jiraatu Oromiyaa keessa qofa sabni hedduun jiraata malee qoy ni laala wanta tabarreste nagarreessaniif na dabre waa'ee woboo irratti waa itti jirtu deeggartuu woboo ta'an ani woboo jechuun ture garuu amma waa takkan deeggaru ምንም ነገር ማለት ነው በዚህ ጊዜ ኢፊውን deeggaru amma saa kanatti ifiti yaa'un deeggaru Niti Oromoodhaaf yoo faayidaa qabaatan jennee deeggaramale Oromoodhaaf yoo waa godhan jennee deeggaramale yoo Oromoodhaaf waan godhin taate maaltu nu deeggarsiise ay kana giseen jooyisna ajaa'ibuu danda'e amata meeqa guutuu deeggaruun ture amata meeqa guutuu awwaboodha waboo jechaan ture jechuu sababa maqaa isaaniitiin Oromoon gurraamaa yoo jiraatte yoo keessaa waa hin goone taate maal goone duba ummata kanaaf yoo yaadan waltaanii nagee buusu hin taane taanaan Oromoo rabbii malee nam tokko akka hin qabne hubatee ofirraa gabbee dhorkuudha kalas wanti biraa takka hin jiru rabbii malee Oromoon waa takka hin qabu jechuu kana booda waraana sin qabu maali sin qabu waa takka hin qabu rabbii malee isi Oromoo matana arab sinaan jedhu lubbuunti ummatu makana arab sinaan wallahi maali jenna khalas ummata bakka murannoo hin qabne tokko taane bakka wallahi laazim ummata bakka ni jiraamti guyyuma lama booyee usu taane bar guyyaa sadii bar isaan bar yoo nuti waa goone bar nurraa kafalatanii bar ni beeytanii soomanni gaafa dhiyaate ramadaanni gisee dhiyaate saa kanatti ummanni faannoo maal akka yaadaa jirtu ni beeytanii lafa walloo sammuu isii keessatti lafa walloo ni cabsinaa walloo hin cabsinaa walloo yoon cabee Oromoon guutuutti cabee jechuudha walloon cabsinaan khalaas Oromoo biraa jeesuun isaanii hin dhibu sammuu isaanii keessa maaltu jira walloo cabsuudha soomanni gaafa dhiyaate meeshaa isaanii walawalatan ummanni keenya kan walloo immoo kana quban qabu jechuudha gaafa soomanni seenee boo iyyuu dhumne jechuu malee if duratu madda amma soomana baatii sadii taafee warri walloodha if duratu madda jechuudha because guruppii ijaarratanii maal jaanii maallaqa walii qabu jiran sammuu isaanii keessa ramadaana keessa ummanni walloodha hin soomanaa ramadaana soomanaa hin ciisaa hin daddaba saa isaan daddabnetti ni qalla jaanii sammuu isaanii keessa jira jechuudha amarra wayni titicha kana wayni ifa mana goda titicha na yaraarsi wallahi lazim amarra dhaggeeffadha amarra jechuun qophaa'uun isin irra jiraata Oromoo walloo amarra meeshaa kan kee kan qabdu wal godhiti kaayyadhu jechuudha gaafa isaan dhufan hin daleedaniif barana dalaguu qabdaniif gizee hunda bara dhengaddaatis walloo gargaaru turre barana baru amatu dhufurraa soomana ramadaanarraa walloof maallaqa guru ramadaanarraa walloof boo'u dadhabnee jira qophaa'aatii eeggadha kalas qophaa'aa ramadaana baatii sadii hafe isaanis maallaqa kunoo qawween bitamaa jira faanoodhaaf asirratti
waamee qaguudhaa jiraniin dhageenya jechuudha. Qophaawa gisee jennu qophaawa. Tasagaaj gisee nu tasagaajaa. Wanti ganamuu gisee tumamtan bu'aa oltaniif hin jiru jechuudha. Nin beeka walloon sanyii jagnaati firaa ittistan garuu gisee hedduu ibiddi mana qabsiisan faadha. Beenzila faa bitatanii qopheeffatan. Gaafa isin Ramadaan hidhattan beenzila faa darbanii mana guban jechuudha. Isinis gaafa dhufan akkas godhu qabdan yaadu qabdan ammaan seera tumachuu qabdan jechuudha. Wanti amata irraa boochaniif hin jiru. Ramadaana keessa gisee hunda dadhabbii keessa laalanii dhufanii walloo cabsuudhaaf wanti isaan hin goone hin jiru miti. Isinis qophoitanii eeguudha jechuudha. Kuni dhaamsi kiyya uummata kiyya kan wallootiif haa ga'u. Asumaan isiniif dhaama jechuudha. Dhumatti Ramadaana keessa gisee hundi wanni walloodha. Dhumaatii walloodha jechuudha. Takkaa walloon soomana keessa ka osoo hin dhaami kamanni osoo hin gubanne namni osoo hin dune dabarsine hin jiru. Fidaa guyyaa tokko ka dabree jira. Guyyaa tokkollee dabree ni beekaa hin beeku. Waggaatti pilaana qabanii jechuun walloo cabsuudha. Guyyaa tokko nuuf tasaakkaa jiranii guyyaa tokko ni ta'a. Barana yoo hin taane bara dhufu ta'a waan jaanii yaada sammuu keessa jechuudha. Rishisham godhaa jechuudha. Ka isin dhufe almoot baay'ee gaada'e. Nama dachii keessan irra dhufe isin ajjeese seerri kamuu isin gaafatu morma isaarraa darbitan jechuudha. Seerri kamuu isin hin gaafatu. Ani cakkaanya nan jechuudha ani sodaadhu abbuma fedheewu. Kan mana kiyya dhufu abbaan fedhe mana kana yoo ol seene ableen fuudhee morma irraa darba jechuudha. Mana kiyya kana dhufe moo qe'ee kiyya kana dhufe moo firraa dhorki. Yamin safu yam maqaa Oromoo firraa dhorki kan qe'ee keetii dhufe jechuudha. Ko usi kanaan jettu. Naa xaabannaati daddab. Akee jechuma barni ajjeesnaanii gorraanaa osoo hin ta'in nafxanyaan qe'ee Oromoo gadhiistee bahuu qabdi. Hin ta'u taanaan faannoo nurraa baasuu qabdi. Yoo ja'aniituma hundi kana barreesse chaalenjiin kun eegalame insha'a jechuudha. Hin beekna waan ta'eef gabbaanillee namni waa gurguratu. Sodaa keessa manatti ol deebi'anii Gondaritti jaalatanii sun jecha tokkoon osoo qawwee itti waliin kaasin osoo dhagaa waliin kaasin akka isaanitti osoo ablee fudhatiin jecha tokko qofaan bikka isaan dhufanitti deebisuu hin dandeenye. Garuu maaltu jira walii galtee hin qabnu jechuudha. Tokkummaa hin qabnu, gamtaa hin qabnu, wal dhaga'uu hin qabnu. Xiqqaan guddaatu uffata, guddaan xiqqaatu uffata. Kanaatu Oromoon gabroomsa. Kanaatu Oromoo gabrummaa keessaa hin baasne. Tuffiitu Oromoo gabrummaa keessa hin baane. Wal dhaga'uu dhabuutu Oromoo gabrummaa keessaa hin baasne jechuudha. Osoo wal dhageenye, osoo walii galle, osoo jaalaan tokkummaadhaan jechuma kana barreessinee kan miidiyaa kana baxaabbatu nutee guyyaa takka hin dubbatanii jechuudha. Faannoo achitti Oromoo fixu jirtu dhaqum. Hizbuun ijaaru ነው ይሄው ሊያወጡን ነው ከአሲኑ ባሱ deeman kuno asinu nu buqisu deeman kuno akkas nu godhu deeman jani sodaa keessa ficcaanan jechuudha. Lafa keetirratti murteessus muruu fi murteessuun harka Oromoo jirta bar harka mootummaa hin jirtu bar harka uummataa jira bar. Kan filatee mootummaa kana achirra baases Oromoodha. Kan murus Oromoodha, kan murteessus Oromoodha ta'uu qaba. Hawaasa malee mootummaa ta'uu qabu jechuudha. Mootummaan hawaasaan hoogganamuu danda'uu qaba. Waan hawaasni jedhu dhaga'uu qaba. Hin ta'u taanaan hin kufaa, hin ta'u taanaan hin cabaa jechuudha. Kan haadha Oromoo boochisu, kan abbaa Oromoo boochisu umrii dheeraan qabu. Waggaa 10 bulchiteemi, waggaa 10 miti kana booda waggaa 2 bulchitu jechuudha. Yoo kanuma akkatti Oromoo kan dhiini Oromoo dhangalaa'u jechuudha. Oromoon snaayiperiin sodaatu. Oromoon bara maaster pilaanii, Oromoon bara akkasitti karaan cufamee asiin bitaa fi mirgaan lafti Oromiyaa dhiiga Oromootiin dhangalaatee dhiiga Oromootiin mana jaaratu sodaattee mana hin bulle jechuudha Oromoon. Gaafa koomaandi poostii fidanii biyya keessa lax godhanii hagabbee snaayiperiin dhahamu Oromoon hin sodaanne. Qalamaa fi daftara qabatee dhiini Oromoo gannaqamaa ture. Abbaa fi ilmoo wal qabatee qabsaa'u ture. Dubartiin ulfa gara qabatee qabsaa'u turte jechuudha. Oromoo yoo callisu waaf callise. Yoo callisu sodaadhu uummata kana. Anaatu ሲንጂ ዝም ያለ ጊዜ ዝም ያለ ሰው ሲነሳ በጣም ፍራው አንበሳ ነው። ነመ ጨልሶ ጋፋ because Oromoon hadda ifate jira asirra nu ga'ee jira amma
wanti mootummaa asirra nu ga'ee jira nuti. Asiin Oromoon bulcha Oromoon hagari astadaadar Oromoo jedhan. Asii wanti jiru kabra asiin kan jiru kabra. Gurrinu lama nuti 3 4 5 nuti ta'ee jira waan asiin dhageenye wanti asiin dhageenye. Dhugaa Rabbiiti. Lafa Oromiyaa bar warqee biqilchitu keessatti bar Oromoon bar ajjeefamaa jira bar. Oromoon bilisoomteettan. Oromoo osoo hin ta'in kan bilisoome garaa keessantu bilisoome, mana keettu bilisoome, jaartiteettu bilisoome. Okay? Garaa keettu bilisoome malee Oromoon hin bilisoomne jechuudha. Oromoon raawwanti jijjiirame tokko illee hin jiru. Aadaa uffatee deemuun bilisummaa yoo si fakkaate sun dogongora mataa keetiiti. Ohoo jechuun gabbaatee ahaa jechuun bilisummaa si fakkaate sun dogongora mataa keetiiti jechuudha. Okay? Bilisummaan kanaa miti. Oromoo yoo irreecha gabbee akka fedhetti kabaju waan bilisoomee bakka itti fakkaata gammada.